Gosh, bareedduun tala. Ulaagaa isaan guuttaa fi kan qalbeessaa. Nangute. Gosh, umuriin 26 gadi jedhe. Bifti rakkoo hin qabu jedhee, hojiin rakkoo hin qabu jedhee, miskiina durbummaan jiramu hin jiru itti ayyate. Jira. Gosh, miskiina kiyya. Inni sii ta'aare qalbeessaan. Gosh, sii ta'a. Gosh, miskiina kiyya. Intaa miskiina kiyya dhugaa waaqayyo. Ishii asii taate qalboo. Eessa jirti naannoo kam isheen? Eessa jirta jedhe lubbu. Bishooftuu jirti. Umuriin ishee meeqatte? Gosh, miskiina kiyya. Meeqa jettee lubbu umurii kee? 20. 20 dura dhuftee buute ni turkiti ishii buuse dura. Eessi haa Inna. Gosh, sii taate? ta'u ishee. Haa ta'u maaliree? Sii taate moo siin taane? Sii taate moo siin taatu haa ta'u maaliree naa taatetti naan taane jedhe kaa. Eessi haa taatu hin taate. Hin taati. Garaa duuba hin taati jedhiin kanaa taateetti jedhiin jedhe. Akkoo naa taateettiidhaan jira ani jiru. Gosh, akkas jedhama. Akkas jedheema. Gosh. Amantaan kee maal nama siyyee? Pentee. Peenteedha amantaa ishee. Ayyeen taati bakka. Peenteedha. Yee? Hin taati ani jiru. Hin taati. Okay, follow godhi masiidhaan. Warreen asirra jirtu hundi keessa follow godhani. Gosh, follow godhi follow bakkee siif haa deebistu. Gaaffoo qabaattaa wal gaafadhaa masiyyee. Ante gaaffii qabu. Gosh, gaaffii qabdu? Gosh, atoo gaaffii qabdaa? Qalbeessa. Anillee barumsa irra jirta moo barumsa dhaabachiiftee jirta amma maal akka hojjetaa jirtu natti himi. Barumsa irra hin jiru, hojii yaalaan jira. Hojii jalqabdee jirta bishooftuu moo naannoo kam? Hojii duukamitti yaalaa jira. Duukamni Oromoo. Duukaam jette. Umuree gaaffii Gosh, gaaffii biraan qabdu? kanuma xumuree. Gosh, miizolii isinii galchinee looshaa jenna. Moo barbaachisu? Ay miizee hin barbaachisu. Ay asuma irratti ani biyya bichaa walii galleen jira. Mirga keessanii hin jigiraallee. Fedhiin nama eegamaa. Isin hin barbaachisu masii? Ani joo. Hin barbaachisa. Ani joo. Wayye. Intinidha miizee jechuun uffata qayyari namni akka hin jenne garuu gashi uffata qayyaruu itti amma iddoo hojiin jira waan ta'eef uffata qayyaruu hin danda'u waan jecha qorra waan ta'eef. Jigiraallee inni guddaan si walii lamaa walii galuu keessan. Bakka gashi miizota gashi. Miizolii koo warruma azalaa sinii ta'an bar nama biraatu hin taane warruma azalaa dhufeetu sinii ta'a miizee. Eshi haa ta'u sana. Gosh, ishi miizoloonni dafaa barreessa. Warreen miizeen taanattaan. Miizoloota. Gosh, miskiina kiyya. Dabbaseen ergaa. Nama dafee viidiyoo banuu danda'u. Ishi wali'aa.
nama dafee viidiyoo banuu danda'u warreen viidiyoon banne irraa keessan hin barreessinaa irratti nama viidiyoo banu abdii amboo taaptaabii 100 galcha dabiltaabii 100 let's go taaptaabii 100 galchaa hin jirarra viidiyoo bani abdii open the video Banama. gosh miskiina kiyya gosh Banama. video bani okay abet qalbeessa maal goofta ko mushurraadha miti isa uyyeen naanna'in ka Argamaan jira miti nagaatti ni baata. Amen. Sifiyyuu haa ta'u. Nagaadha kasi. Nagaa galata waaqayyo. Jirra. Haalli qeessi akka bire. dafa warri kan hundi keessan bana ishi bani sanyi bani shamarri lakkoofsa lama na barreessa shamarri lakkoofsa lama waan ofii ammas miinzee dhabdee bitala gosh muutii qabe miskiina kiyya muutii qabadhu ishi biiftuu jiituu keefan kan keefan abeet kiyyaa viidiyoo bani kiyyaa viidiyoo kiyyaa ishiin gajjallaa gosh miskiina dafa warri kaan miinzee meeqannoo afaa miinzee lama jechuudha laa kan fuudhu kan heeruun warra gubbaa lamaan ka'uu masii miinzolii jechuudha laa maannoo wal fuudhu isaan lamaan masii fi qalbeessaa jechuudha maqaan isaa qalbeessaa dhuguma qalbeessaa dhugaa intala bullaan lafa qaattu kan argate dhuguu qalbeessaadhatti ishii dafa namni biraan kiyya kan jettu bani rarrarrarrarrarra kanatti badu malee naannoo gosii bani ka gosh bani viidiyoo namlan amma singanaa viidiyoo kan tuntuu sa'aatii meeqa bara sa'aatii damsirii nama dhaabachuudha laa damsirii nama dhaaba banaa hundi keessan dafaati daf namichi bu'ee qalbees biyyeen na nyaate kana salphinni laatti maaltu buusa gama yaadataa abbaa booricha maaloo Wanni bakka tottashuu deemetti kokkeessummaatti fe'ante sanii fi andur kan bare naani looshaan barbaadu miizeen barbaadu gaafani jedhuun barechuudha. Kottu deebi edda miizeen barbaadu neemni agabban. Kottu qalbeessa barreessin daganaa lakkoofsa tokko ruleessi qalbeessa kan jettu. Eebba fudhatanii buutu neemina looshaarraa dhimman qabaa. Qalbeessa eeshi kottu miizoliin keenya qaa namicha sirbaan barbaanne waan ta'eefi. Gosh, dhiifama waliin miizoloonni keenya akkasumatti eebbifnee buufna giiftii koo. Qalbeessaa barreessin daganaa. Maal kana immoo salphachuurra giiftii koo. Ishii qalbeessaa. Kottu. Kottaadha. Inde. Bani qalbishi bani faatii koo lafattee balleessu fati. Bani. Gosh, durman bare numati looshaan barbaadu jettu gosh looshaarra dhimma qabnu ta'a. Nuti dhimma looshaan qabnu. Looshaan maal fayyada? Isaan siin yoo barbaaddan manatti muuziqaa banadhaati lama ta'ati sirbaa. Lama taatanii sirbuu dandeessu. Minim chigirello. Inni guddaan sin lama walii galuu keessan. Gosh lama ta'a ciisaa sadi ta'a kaa hinaaftuu meeqanyaa shirranyaa moortuu sinirraa haa qabu. Inni guddaan sin lama walii galuu keessanii so walii galtanitti waan ta'eef keessan haasoftachuudha wal barnoota gaarii siniif haa ta'u.
wal barnoota gaarii isiniif haa ta'u jechuudha. Qalbeessaa inda masii wal barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Sababa dhuftaniif galatoomaa. Thank you so much. Keessanaasaa. Ayyee.